Dirree Uhudi. Duyda duuba kiyya kanatti maqbaratu shuhadaa. Qabrii wareegamtoota nama 70tu duyda duuba kiyyatti argama. Isaan keessa Sayyidu Shuhadaa Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Haafizoota Qur'aanaa hedduutu jira duyda duuba kiyya kana. Bakka kana wanni ani taa'eef barsiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayta qabrii takkarra dhufan, wayta qabrii takka ziyaaran sahabaa isaa barsiise takka ka beeku yaadachiisuufi kan beekne barsiisuufi. Rasuulli sahabaa isaa wayta gara qabriidhaa bahan akkana jechuu isaan barsiise: Assalaamu alaykum ahla diyaari min almu'miniina wal muslimiin wa innaa inshaa Allahu bikum laahiquun nas'alu Allaha lanaa wa lakum al-aafiyah. Assalaamu alaykum, nageenyi Rabbi isinirra haa jiraatu. Yaa ahla diyaar, yaa warra duniyaa gadi dhiisee ganda aakiraa kana qubate. Kan Rabbitti amane, kan muslimaa, kan mu'minaa, nutillee yoo Rabbi ka fedhu taate ala atharikum bikum laahiquun, isinitti dhaqqaboodha. Nas'alullaha lanaa walakum al-aafiyata, ufii fi isinii nu dura deemeefillee azaaba Rabbiitii fi adabbii Rabbii jalaa nagaha bahuu isinii kadhanna jechuu sahabaa barsiise Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam.